Dambali Jalala. Nagaan koo lafatti jirtutti si qaqqabdu kanan baay'ee jaalladhuu fi kabaju jaalallee koo tolaadhaaf sin jaalladha tola akkam jirta fayyaa keeti ani yaadaa fi adduu keerraan kana fi rabbi faa galatu nagaan qaba tolaa koo xalayaa kana akkan qophii dambalii jaalalaatiif barreessu kan akka kaase yaadaa fi yaaddoo keessa koo jirudha dhugaadha tolaa koo baay'een si jaalladha kanan si jaalladhe garuu kaleessa osoo hin ta'in har'adha irkatin irraa fagaattee booda kaleessa yeroo ati sin jaalladha si maleen jiraadhuu jettee amma naa bilbilaa mana koo dhufaa nagaafachaa akkasumas hiriyoota keenatti ergaa turte jaalala keetiif bakka hin qabu ture maaliif yeroo sanatti jaalalli nan qabne jedhee of dhiphisuu garuun barbaadu waaqayyo yeroo qaba waan ta'eef tola dhugumaan na jaallatteetta taanaan hanga har'aatti abdii kutattee na jibbitaa jedhee yaadu jaalalli ni obsa waan ta'eef kanaaf har'aan immoo jaalala keetiin qabamee waa'ee kee yaadaan jiraati kootuutii walii wajjin mari'annee jiruuf jireenya keenya isa borii irratti murtoo laannaan sin jedha tolaa koo baay'een si dhamaase miti har'a gaafan taa'ee yaadu maalifan akkas godhee inuuf ceebbaa yeroo ati guyyaatti 10 ol naa bilbiltu yeroo ati otoo mana koo fi mana kee gidduu marmaartuu miilli si qal'ate hin dagadhu gaaf tokko rooba hamaa keessa dhaabattee yeroo nani mana barumsaatii galu isheetti na eegde yoomiyyuu taanaan hin dagadhu tolaa koo har'a garuu dabareedhaani jaalalli sirraa na qabeera amma immoo dabareen kiyya ta'e maalan godha utuun si argadhe yaada keessa kootii sitti meenatti tolaa koo eessa akka jirtuun beeku ergan gaaffii jaalala keetiif bakka laachuu dhiisee kaasee lafa kam akkati dhaqxeen beeku si argeen beeku tola lafa jirtu na awwaadhu qophii dambalii jaalalaa baay'ee akka dhaggeeffachuu jaallattu natti himteetta tarii yaada koo kana qophii dambalii jaalalaatiin dhageessee lafa jirtuutii owwaattee ana bira akka geessu abdii guddaan qaba sin jaalladha tolaa koo kan jaalala keetiin mankaraaraa jirtu maarituudha magaalaa hoolotaarraa duraan dursee nagaa koo kanan siif dhiyeessuu barbaadu jaalallee koo duraanii godina horroo guduruu wallaggaa aanaa amuruutti kan argamtu biliseedhaaf maal jedhee akkan eegaluun beeku guyyaan isaa onkoloolessa 5 bara 2011 ture barnoota koo waggaa lammaffaa barachuuf imala koo godina horroo guduruu wallaggaa aanaa jimmaaraaree magaalaa goobanirraa gara magaalaa sabbataatti akkumaan taasiseen magaalaa sabbataa yeroon ga'uu mucaa biyya koo tokko argadheen mana isaa bule ganama ka'ee mana kireeffachuuf magaalaa keessa osoo adeemu barreeffama manni kireeffamu jira jedhu argeen itti gore bileeko guyyaa sana si qofatu gibbii sana keessa jira ture akkuman si argeen miidhaginni kee inni uumaan si badhaase sun qalbii koo na booji ani garuu miidhagina keessan ajaa'ibsiifachuurraan kan hafe jaalallee koo taata jedhee abjuu baddeettuu yaanneen ture bileekoon yaadatta guyyaa sana warri abbaa mooraa sana hojii waan deemaniif mana kireeffadhu kan natti agarsiise si ture manni kireeffamu sun garuu dhiphaa ture kan nama ajaa'ibu garuu mana sanatti osoo hin gammadin miidhagina kee dhugaa sanaan waan booji'ameef mooraa sana galuun murteesse bileekoo dhugaa dubbachuuf si jaallachuuf miti dandeettiin ittiin si dura dhaabadhee sin jaalladha sin jedhu qaba jedhee iyyaanneen ture yoo xiqqaate osoo walitti hin dubbatiin torbee lamaaf turreerra bileekoo ni yaadatta laata guyyaa tokko ganama osoon ispoortii hojjechaa jiruu dhuftee nagaa keetii naan jettee anis nagaa koo siif dhiyeessee jalqaba waan ansi sodaachaa tureef ati dursitee natti dubbachuutti hedduun gammade sanaan booda sodaan anaaf see gidduutti ture irrachaa dhufe eenyummaa walii qorachuu eegalle ati obboleettii kee bira teessee kolleejjii madda walaabuu sabbataatti akkaawuntiingii waggaa lammaffaa akka barachaa jirtu natti himte ani immoo kolleejjii barnootaa barsiisota fedhii addaa sabbataatti waggaa lammaffaa akkan barachaa jiruun sitti hime egaa guyyaa sanarraa kaasee
jaalalli kee onnee koo keessatti mana ijaarrate yeroo xiqqoo isheetti illee sirraa fagaachuun natti ulfaachaa dhufe bilee koo yaadatta yeroo hedduu waliin teenyee jaalala keenya waliif qoonna yeroon ishee gabaabduu taatus anaafati waanjoo jaalalaa waliif baanneerra akkuma atiyyuu yaadattu anaafati walitti buune ati aartee qoricha yookiin summii dhugdee lubbuu kee balleessuuf yaaltee turte garuu lubbuun kee waaqayyoon galatu ooleera hunda dursa waaqayyo isa lubbuu kee naaf oolche waaqayyoon umurii koo guutuun galateeffadha silaa otoo guyyaa gaafa sanaa lubbuun kee darbee ta'e garaan koo gaaffii guddaadhaan waadamaa hafa ture baguma ati anaaf hafte bara kee guutuu waan gaariin siif hawwa ati obsa qabeettiidha nama hamma keenaaf obse yoo muunan arga jedhee yaadu obsa keetiin miidhagina keetiin umurii koo guutuun si yaadadha muuxannoo bareedaa kanas sirraa baradheera jaalalli dhugaan waan sii galeef ammeenya koo tokkoyyuu natti herreegitee hin beektu garuu maal godha guyyaan tokko akkuma nama wal barsiiftu guyyaan tokko immoo addaan nama baafti waxabajjii 10 bara 2011 barnoota koo waggaa lammaffaa akkuman xumureen boqonnaaf gara biyyaatti yeroon deebi'u yoo guddate torbee lamaan akkan sabbataa dhufee si dubbisuuf waadaa siif galeen ija imimmaan guuteen wal ilaalaa nagaa koo sitti dhaammadhe gara magaalaa goobanitti imala kootti fufe biyya ga'ee torbee lama booda dhufee si dubbisuun waan natti ulfaateefi osoon si waliin argiin ji'a laman ture guyyaa tokko kana manaaf bilbiltee obboleettii kee waliin akka walitti buuteefi guyyaa sanaa kaastee mana isheetii akka baatu natti himte yeroo sanaa bilee koo waan natti qostu natti fakkaatee ture irra deddeebitee naaf bilbiluudhaan gaaffii yeroo sanatti siif deebisuun natti ulfaatu na gaafatte gaaffiin kunis akkan si fuudhu ture bilee koo dhugaa dubbachuu fi si waliin jiraachuu caalaa wanti natti tolu jira hamti nu hin jiru garuu barataa ta'uun koo gaaffii kee deebisuuf natti cimeera silaa utu akka har'aa ta'e gaaffii kee kabajaa sana siif deebisuun natti ulfaatu ture bilee koo erga walagarree waggaa 2 guunneerra bakka jirtuutti nagaa keenaaf ta'e wal dhabuu keenyaaf sababa kan ta'u qaama biraati malee anaaf si ta'uu hin danda'u atis ni beekta lamaan keenya iyyuu kumatamuu hin dandeenyu rakkoo si quunnameef si birmachuu dhabuun koo badii guddaa akka ta'e nan beeka bakka jirtutti nagaa keenaaf ta'e Hararitti kan argamu jaalallee kee duraanii ana haa caaluudha horroo guduruu wallaggaa ana amuruutti kan argamtu biliseedhaaf onneen koo qulqulluun har'a si jaalataa balbalasaa banee taa'ee si eegataa jiru natti hin tolle